Hashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi tuubarraa maal qabattee dhuftee jettan piraankii ajaa'ibaa piraankii bombii dhoostu. Piraankiin keenya maal fakkaata jettan gaa tana jee isinii himu har'a isiniif hin hima amma dura piraankiin illee isinii himaa hin jiru. Obboleessa jaarsa kiyyaatii fi mucaa saahiba isaa tokko irratti piraankii dalaguu deema. Na hojii jiranii mana kurfaa tokko kanneefiitiin dhiyoo tana. Bikka dalagaa irraa bayanii as na bira jiranii mana kiyya kaan keessa jiranii mana kiyya keessattiin waa jabeessee maaliif na jalaa fuutanii isin malee namni biraa hin jiru hay ani kaniin fira jee fira jaarsaati jee isin kabaju jiru isin maallaqa kiyya na jalaa fuutanii barcaan itti gootanii hin ja'anii ni rifatan hin rifatan ka'anii yaan walumaan ka daawwannu ta'a kaamera keenya dhoyfannee walitti dachaan. Takkanaati hordoftoota keenya dhufu jiranii dalagaa irraa galuun isaanii geessee jirti. Sanumaafuu kaameraa keenya awwaallannee dhufu jiranii nu daawwadhaa nu faana turaa isiniin jenna. Manni kun mana isaan keessaa rafanii diiwaana isaaniiti. Isaan gaa dalaga jiranii bareetiin jalaa seene. Maaliif waan akkasii dalaydanii jeetiin imimmaan isaan boochisoo ijoolleen laakiin nama miskiinalleedha. Ati gaa piraanki waan jenne waan keenya isa waan dhiisinu nu hordofa. Ragaa niin boochisa ba. Dumaashillee na aarsan jedhanii. Arragaati. Mee ni rifataa hin rifatu oolmaa gadaa bunota daawwattoota. Nu hordofaa isin hin jenna. Garuu gisee dalagaa irraa dadhabee dhufe haraamilleedha. Faami warra maal irraan cufne isa? Ilaa hin biraa jante ilaan bana jirti. Yoo cufaa ati ulaan maal bana jirti ni qabdu. Maaltu mana jira? Ifaan qabatee jira namaa kamuu jira jirti. Anaa keessa jira. Inni maal isin mana jira? Namni. Amma ibsa dalagaa irraa. Ulaa maal afaan biraa deemtee jirti jira. Amma ibsa dalagaa irraa. Amma Amma dalagaa irraa galtani? Amma galtama. Dalagaa ni turtan ammoo irra. Saudi Arabaan beekaa ganama dhaabbannee daangaa hammaa dhaabbatu jirra ammaa qophaa'ee dhufnee. Oolumaaf turtan moo maali mana irraa waan dalaydan beektanii saniif manatti hin galu jettanii bikka bultaniis kan qabdanii sanumaa jecha biraa dhuftan. Laa maali wanti dalayna nagiyummaan dalaguma teenyaan nu tursiise malee. Dalaguma teenyaan nu tursiise. Yeruma sana gallaan hin duraanii. Isa faa keessa atilleen saahiba isaa taatu isa faa kaniin an dumaashi jee eeggadhu akkamiin waan akkasii dalayda faami wanni san sirraa sumarraa fakkaatti. Maali maali nagaa miti. Ayi boo maali ati maal dalayda faami? Walaa takka quban qabu qaba. Maal waa takka quban qabu? Hay. Ani kabajaa fi lakkaanuu dumaashii kiyya jee mana sii gadhiisee mana kana gaa waa hundaa koo keessa jiraa quba qabdaa sii dhiisee deeme akkamiin waan akkasii dalaydati? Waan akkamtu maali? Waan akkamii? An mana kana keessa ganama kana giseen itti haajamee maallaqa tokko keetiinin kaarabaa fi kaanis dabbaa gaazaa maallaqa kafale giseen jiru maallaqni hin jiru. Majliisa jalaan kaa'e maallaqa adda addatti kakiraa manaatis adda adda kaa'e maallaqni hin jiru. Maallaqa yoo itti haajamte nan gaafattu maallaqa na duubaa fuuta. Laa maallaqa hin fuune nuti maallaqa. Usmee ati wal quba qabdanii isin lameen malee namni biraa as keessa jira. Namni biraa hin jiru isin lameen. Laawan biraa osoo hin jiru haa isin lameen malee hin jiru. Hoo barbaaddan barcaa na gaafattanii hin fudhattanii na duuba waa fuutanii. Afaan mee maaluma yaa muti qeenyi ganaa laa wanni Way, akkasii jirtuuti. ajaa'iba. Akkanumatti maal himmati yaa maallaqa yoom si jalaa sila. Maallaqa amsi jalaa bade. Maallaqa dabbaa fi kiraa manaa teechaan kaa'e ganama kana giseen fuudhee keetiin hin kaanis kiraa manaa kafalee kaanis kaa'e jiru hin jiru. Maallaqa callaa fi maallaqa 200 suudii 200 wal bira jira. Callaan ammoo 20,000. Tamaam. Yoo barcaa feetan waan barcaa anuu isiniif hin kannaa nan gaafattanii na duwwaa maallaqa fuutanii isin. Hin faame mee ati kamii tammaa maal wanni si jirtu kun laa dhagee mee abba. Isin shabaaba babbareedaa shabaaba yoo dhaabbatu mul'atu waan biraa fakkaattanii ala akkamiin maallaqa na jalaa fuutanii immoo isin deeggarta guyyaa ni qamaanettanii karaa asiin ol deemtan sana maallaqa kiyya fuutanii adda akkasitti ittiin bashannantan. Laa sootuma cimee illee lallabi namni nu walaa nama dhagee maal namaan gahaa miti qaanyi. An faami ati faan nama akkanaati sin eeyne. Ani namaan dumaashii kiyya jee qulfii kannee fi gaheessaafuu gad deebi'ee waan kiyya fuudhu moo ani waan akkas silaan nama akkanaa si mana kiyyatti ofii si dhiyeessa. Laa adumaa isheen mucaan kun wajjumaan as ballee as jira. Mana jira Asuma wajji jirra. Maallaqa abbate gisee jettu kana bar wallaahi. Isin malee namni fuudhe hin jiruuti maallaqa kiyya naa kannaa. Ni jirani namni biraa. Atillee ni saahiba keeti. Ati faan dumaashii jee kaniin mana kana siifin qulfii kannee kami waan nan kaa'ee fuutu. Lafa duma jaani maal mucaa kana galu jira namni birallee galutti jiru. Duboo namni biraa isin bira seenutti hin jiru niin beeka qubaan qaba isin lameen malee isin namni biraa hin jiru maallaqa kiyya gaa aniin tunis bultii nan diginaa masruufaaniin manicha kaadhe naa kan naa yoo fuutan. Isin maal Fuune akkamii maallaqa fuutanii walumaan silaa kun qaqqabachuu jirtaa jedhee maal nuti waan kana irratti hin beeknu laakiin ati faami waan kana ammoo asii Isin malamee namni biraa hin jiru. fudhatamni qaba. Way isuma isaa inni na qabate. Wallahi tana. Laa isin malamee naa kan Wanti naa. sana duulaa cufnee kunneen Ulaa cufnee kunneen. Ulaa tana qulfii namni isin malee qabu ni jira. Namni biraan jiru tokko illee. Kalaas ree maallaqa kiyya niin kaa'e isaan kaa'e kunoo majiliisa kana jalaa ol qabee kaa'e karaa manaatis kaniin gaazaaniin itti guuttadha jee kaa'es dabbaanis hin jiru maallaqa inni lachuutu. Suwaa fuul faami saayiba keetillee gaa sii fidate ani sumarraa hin beekaa maallaqa kiyya naa kana. Oo laakiin mucaan kun miskiina hanga hojii jirrullee ta'an wallaahi billaahi ammaan tana. Hayyee inni miskiina taatu sii fuudhe akkas taanaan inni miskiinaami sii fuudhe es kana iyyee. Isin akkana tottolfattanii maallaqaan amma masruufaadhaan mana kaayda tottolfattanii inumaa nadhoo biratti hin yaatan. Yaa oomti yoo duniyaa laakiin nuti dhugaadha obbolummaa walitti dhufnee mana keessa jirraa laakiin amma waan kee waan ati keessa akkamitti duuba deebinee nuti nu si gargaara Isinumaa malee fuudhe akka waan keessa jalaa fuudhaa. isinumaa fuudhe na gargaaruuf miti isin maallaqa kiyyaan akkanatti itti bashannattanii inumaa itti uffattanii bikka dubrii jiru dheeytan. Rabbummaan maqaa nu buuse yaa wallaahi. Isin daldala babbareedaa kana taatanii xiqqishumallee hin qaanfattanii. Daldala babbareedaa yoo isin laalan waan biraa maashaallah. Kan dhageen hin dhageerre. Hai! Ammee maallaquma kiyya lafa naa kaaya dubbii safaa xaalii isaati. Ani irra arra faami abdi siimeetumaan maallaqa akkana na jalaa fuudhe arra Laakii abdii dubbadhu guyyaa hedduu na jalaa fuudhe jaa hedduu sinii maallaqa as kaaya. Maallaqa akkamii maallaqa jalaa fuudhaa miti. Wallahi dumaa isheen fuuna haa dumaa isheen. Ani hin beeku waan akkanaa. Nuti dumaa ishee duba yeroo danaa kana wajjin jirra as wajjin jiru jirra. Mee yoomiin takkaa An fuudhee si takkaa amma jalaa dura asirratti Yoom takkaa narra gartee waan akka Laakiin anillee namuma kabajaa qabu namuma waa hunda yaanii amaanaa jeetumaan mana kana sii dhiisee keessaa bee akkamittiin waan inni kee kaayee fuudha amma abdii dhugaa nan sa'u siis dhugaan sa'u faamii fuudhee Ana amma gisee wallaahi duniyaa dhuga beekaa gisee amma kanatti asii waliin amma gisee mana dubbaa jirtu kana laakiin mucaa kana laakiin mana obboleeyyan kiyya mana obboleessa kiyyaatii naan jee dhugaadha waliin mana kana keessa gadi jirraa mire. Hayyee inni fuudhe Gisee sii maallaqa fuudhe isinii fuudhee gisee tokko kana laakiin sii wallaahi fuudhe waan nama rakkaa jiru hayyee namni isa maal namaan amma daawwitii dura na mana gargaaru namaa isaa golle sumaa na barsiisee. gisee kana tokko kana. Afaanan firaan eega qabna. Ofii tanaan duba laakiin akkamii gara mana namaa deemnee akkamii dhayinaa gisee amma isin dhuftee maallaqa jalaa fuutan as kan naan Abboo lolina haa waan fuutan. Hojii jirraa miti. Sirrii. Waliin maqaan nuuf yoo jiraa mire yoo fuutee jiraatte laakiin kan maallaqa isiidhaan nurraa. Maallaqa Faamii sii fuudhe isa. maallaqa yoo fuudhee hin jaammalee fuuna qabna. Khalaas fuudhu baattu baay'ee namni biraa mana kana Maaluma keessa dura maallaqa maaluma nu faru jira gisee amma kanatti waan amma gisee isin akkanatti Silaa namni fuudhee faru. maal. Ibsa. Yaa Dhage. hakiin duraa maallaqa Guyyaa isin deeggadda tokkotti kaatanii isin karaa shumeelaa ol yaatan jimaa bitattanii isin maallaqa kee fuutanii eddaa keessatti itti bashannantan. Allaahin faamii mana dhiiseetiin kee namaan irra dawalee na yaame isa dura gabbee faamii amma. Gisee namoota aan yoo fuutee ka jiraatu taatellee ammaan tana dubbadhu itti nurraa deebis maallaqa. Faamii ani laal wanni akkanaatun bultii nama diigdi bultii tiyya nan diigini maallaqa Amma kiyya obboleessummaan keessan na nama lafa jira, kaa'e amma obboleessi amma keenya abbaa manaa jira, dhufee amma boru obboleessi narra fudhadha maaliif irraa kabala karaa manaan mee maaliif irraa kabala iyyee. Awwan fuuna qabna. Yoo Si fuudheeti faamiin akkanni kun omcaan akkana waywaataan fuudhe jaasumaan fuudheeti faamiin akkan. Awoo maaluma rabbummaan maal. Duba yoo fuudhee nyamee abbaa yimee doo isaa fidee. Ani laal faamii nama akkanaatis hin taa'u Mee akka wallaahi itti nama dalagaa kabajaa gaafii qabuufin si ta'a bultii tiyyaa Afaan si namaan laakiin diigee ifii tiyyaa ofitti naa irratti kaa'e jiru ni beektaa? maallaqa lafa naa kaa'e maallaqa akka inni karaa manaatiin firaa kabalu deema faamii rabbii Amma namni alaa dhagee laakiin dhugaate immoo obboleessaa laakiin isa ka bira dhufee fuudhee naan jedhan ammoo waan kana mana si mana keessa dhiiseetiin kee biraa deeme. Isa daran barfuu ofirraa dubbachuutti hin jiru isumaa fuudhee bare inni ofirra mirkaneessee bare. Maa maqaan nu buusuu fedha. Akka wayi waa jijjiiru nagartu hin dubbatu asillee akka wayi waa Duba ani fuudhee duba. Ana mana obboleessa keetii dhufee laakiin gisee maan tana jaartiin obboleessa keetii gisee maallaqa na jalaa fuudhan gisee jette. Dhuga naaf eteen kun addaan hin baane hojiin jirraa mire. Ani si malamee fuudhe. Gisee ni amma gisee waggaa isiin akkana tokko namni yoo nu dhagee laakiin walumaan waan kana raawwattan nu nyaa miree waan obboleessa kiyyaa jettee yoo qabu illee laakiin duraa deebisi. Ani sun malamee ni fuudhe sun malamee ni naa Mana si dhiiseetiin laakiin an xiyyaas dura feena mana irra dawwalee mana deemee Caljii akkana taa'aa Isiin duraa deemtee Bar ni fuudhetti yoo ofitti amante bar maallaquma sanuu sirraa hin Maallaqa kafala. bar yoo fuudhee nyamee kan hin fuuna maallaqa. Duba eenyu nama biraa jira mana kana Maallaqa keessa. silaa fuudhe. Hayya usaamee ajaa'ib na qabate. Nama biraa mana kana keessa jira. Fuudhee naan fidanaan xiqqaattee jirti. Tilmaamuu takka karuma nagayaatiin irraa deeman jettu eegan hin jettu ati maal Karaa nagayaatiin maaliif inni irraa deemaa isin hin ja'a. Hay. Obse obse takkarra lama. Wallahi nama tijaablu bun dunya sinna dhuftee jirti wallahi billahi laakiin mana obboleessa kiyyaa dhiiseetiin dhufnee si gallee mire. Takkarra lama. Karaa nagaatiin yoo irraa ba'a mana kiyyaan irraa kiyyoo jettee yoo nama maqaa guddaa kana kana fuutee nurraa Amma keessaa olee. duraatis isin dhoyseetiin abbaa mana kiyya eessa maallaqa kana baatte kiyya akka isin fuutan niin beeka. Laakiin useetiin isaa nuti fuulee si jirtu nuti dhaggeeffadhaa abbalitti. Jeeni isarra dabarsi dumaashiidhaa Sirraa baana mana keetii laakiin maqaa guddaa harkaa lafaa fuutee wanni nurra geessus takka jirtu. Mana keetii Yaadni amma jaran nurra yaadu jirtu kana mee baruu nuti kun akka booroo namaa dhaganaa ta'e. Nuti dhuguma himne malee maallaqa yoo fuudhe. Usmee jaanii nabbee. Karuma nagayaatiin Annamaan fira kiyya. Jaarsa obboleessaati jee kabajee mana kana keessa taa'u jiru sanduuqa kiyya banee maallaqa keessaa fuudhu ani duba nama kamiin maallaqni maaliif hin fuute maallaqa fuutaniiti. Hai. Maqaa nuti sirta malee maallaqa fuudhanii lafaa haadee kaa'an. Fuutanii jirta. Illee lallabiyyaa namni maal nu yaadne kun karaa hunda yaana. Jalaa badamni firaan nu eeguu malee maaltu nu Fuutanii jirtan. Sirraa na kalaa mana keetii maal Mee irra isiniin nama mana kana gayyaa'u. Yaa beeyi mee tana mee akka bitte mee himmate yaa. Xiqqeenya kana haalaa bari nafni ho'i maali gisee Fuutanii jirtan. Fuutanii jirtan. Yoo fuune maal akkamiin maal ati keessa akkamiin si jalaa fuunaa? Isin malee nama ni biraa. Obboleeyyan itti mana nu Nama mana kana keessa rafu ni jira ka biraa. Isin malee ni jira. Isiniin dhiisanii qulfii nama biraa qaba isinii hojii. Isin maal fuudhe isin lameen? Awwan biraa isa karaa duniyaa. Haa, Usaamee ajaa'iba qabanii. Maallaqa isin jalaa fuutan jettee kan waan akkana kana nama jettan. Isinumaa fuudhe. Mana ta'u jirtu. Siin na dura bee isaan na dura bee. Ani isinuma lameenuu laal waan yaaduma isin Awwan keessa akkamitti jiru. kana nama shakkii fiddee jirtaa naaf si jira. Oguta akka siin na dura bee oguta kanaas dura bee maali haasa'e? Waan inni itti deemuu sitti himne gisee yaa yaan san. Lafaa kana dhufan si dura jijjiiradhee maal namaa bakka kanaan neeku jira niin deemaa siin jee yoo dhuftellee laakiin na dawwalii boodan keessa. Keessaa illee qabu nama narra dawwalu jira. Akka isaan alfaan Tuullee taatu yoo keessa biraan deemne. Akkasii immoo hoggaan bara si dura beetinan na booda baateeti. Mana keessa laal ati bakka sana dhaabbattee uffata jijjiirra jirta ni beektaa? Bakkuma nama taa'u jirtan ayin lafaa ka'e gisee bilbila narra dawwale. Nama jenne sanyi naa dawwaleeti an jarjarattiin jira niin deema. Amma maali haasoo walitti Ulaa cufaan dhiisin an niin deemaa isin jee ulaa qolla isin jee qulfiillee sitti ci darbee Bara ammaa haasoo walitti dhedheeris tachi kutuu fi taasi kutuutiif tachi kutuu dhiisaati maallaqa kiyya lafa naa Ala maaliin nan fuudhee isin jiru hangama kiyyaan kiyyaan keessa hin jiru wallaahi. Awwa waliin jira. Usaamee ajaa'iba Qabu maallaqa maallaqa na gara bifoone. Faami mati fuudhe jechuudha maallaqa. Isin irraa hin deemaate mana keessanii aan wal gaafadhaa isin maal isumaa beekni an maaliin nan fuudhee isin jiru. Boqqottoo isa deemtaa Awwa boqqottoo. sitti himtaa mee sitti himtaa qoqa. Akkamittiin hin deemtu? Kottaa gataa kottu. Dura maallaqa fuutan kana lafa keessaniiti san booda deemtaniis deemtan. Gaafadhu kalaas kaafaamii mana keessa Awwa deemee. qoqa deemu kan maallaqa deemaa bichaas galu jira. Bara tasbichaan galuutti jirtu wajjin galu jira miree amma naaf si jirtu amma nu beektaa waan biraa dhufaa waan gisee kanaa kana. Hayi. Amma faamii fuudhe moo isii fuudhe? Ahaa san booda Maaleenyi naan waan Narraa yaa. maaleenyi lafa sii kaa'u sin jiru an akka mataa kiyyaatti. Hayyee waan fuutee lafa keessa ree. Wanni maaliif fuudheet maal lafa sii kaa'a? Maallaqa fuutee ree. Isin Hin fuune, lameen maallaqa kalaas. hin fuuneemi. Faamii gaafadhaa. Ani guutuu silaa'uu isinii fattashaa fixxanii torbaan guututti naan jijjiirtanii wannumaan akkana boontanii tottolfattanii yaadanii addaa maallaqa kiyya Awwa bashannanuu. maal an amma yaa kii dumaa shi dhugaa amma wallaa walitti isin fakkaannu nuti an isinirraa hin deemaati obboleessa keessan wajjin isaan mana keessan keessa beekaa mire wal gaafadhaa. Eessa deemtu dura sin dhiiftee mati mee. Eessa deemta? Gisee amma isin maal jalaa fuudhan jettan akkamittiin as taa'u ree maal namni namaan jaa? Hayi maallaqa kafaltanii kan Maallaqa isa kennan Biraanki Biraanki maaliif fuudhe duniyaa? biraanki kun olal kaamera kottaa laala laala. Wallaa kaamera kunoo kaameraa sitti awwaaleeti. Biraanki maal biraanki haasofte isa duniyaa? Amma biraanki akkanaa isatti amma. Wallaa biraanki dala. An akka mataa yaa wallaahi waan kanarraa yoo lee colloo qabaatan waan duraa meeshan kaameeraa fi jinni mi'a kon dheetiin wallaahi. Biraanki dhala. Dhiifama kalaas. Biraanki isin godhe wallaa waan takka na jalaan fuune boo'isin. Nama kabajaa qabuuti akkamitti. Allah. Faamiin faan dukkanaa'e dukkanaa'e dukkanaa'e. Namni maal nuun jaganaa mee akkamii mana malee ilaamu jee. Faamiin faan dukkanaa'e faami wallaa dhiifama nirraa ta'e. Dimaashii kiyya dhiifama. Yaa duniyaa laakiin ati wallaahi irra maqaa ajaa'ibaa nu buufta. As garagala kaamera. Nuyi taatni yaana mana bakka takka hin teenyu. Akkamii maal kana nuun jettan maal. Kalaas dhiifama. Wallaa waan takka hin balleessine beekaatiin akkanatti kaameraa dhokoyfadhee akkuma isaan dhufanitti dadhabdanii dhuftanillee dalagaa irraa arra piraankii irra dalaguu qabaa jee takka waan isin irra dalage isin irra dalage sanumaafuu dhiifama naa godha. Dhiifama jaaga. Wallaahi amma laakiin silaa utumaa jitee nyaata sin jennu hin qabnu nuti karaa Irraa milkaa'eetiin jira. Daawwattoota kanaaf dhiifama jaaga. Like share godhuu hin dagatin har'a immoo biraan jettee duniyaatu barrannuu dalagaa irraa mataa ama dheenee quuliin arabaa mudhii nu kuttee dhufe. Waan akkanaan dura Biraan dalagee. jettee laakiin kaameeraa nu duubatti awwaallattee waan hin taane nurra dalaydee har'a booda laakiin biraan jettee waan akkanaatiin nutti deebinan. Ganaa isinitti hin deemu lamada mee faami haa ta'u. Ayyee anillee dumaashii teenya dhiifama siin jaa. Saniifuu like share godha. Takkanaa iyyuu dumaashii. Jabeessaa Osumaanii hordofootaa. Dumaashiin kiyya kun hedduu aaree wallaahi sanumaafuu saayibtichi isaallee hedduun aarsee takkanaatii dhiifama sii godhe. Oo dhiifama naan goone piraankii kana gadi hin dhiisu. Dhiifama sii godhe dumaashii. Naa gootanii takkanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota duniyaa tuub piraankii kanaan qadhumaa daawwadhaa sabiskiraayib sheer godhuu hin dagatinaa hanqa viidiyoo biraa qabannee isinii dhufnu.